بالله كم تستطب الجروح ويبرأ جروح الكثير الجريح. بالله كم تستطب. طيب، جزاكم الله خير، جزاكم الله خير، جزاكم الله خير. ما شاء الله، ما شاء الله. Deebitan amma xiqqoo connection biraa itti daballe. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Amma hin ciccitu jedhee abdii qaba yoo Rabbi jedhe، إن شاء الله تعالى. Maqaa Rabbii 99 dubbachuu deemaa jirra. إن لله 99 اسما jedhaniini Rasuulli keenya عليه الصلاة والسلام. Maqaa Rabbii 99 akka walii ibsinu بإذن الله تبارك وتعالى. جزاكم الله كل خير وبارك الله فيكم وأحسن إليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، ما شاء الله. Khayriin isinitti haa deebi'u، khayriin isinitti haa deebi'u. Maqaa Rabbii 99 kana faayidaa isaatii fi khayrii inni qabu kitaaba guddaatu itti qophaa'ee jira. Kana irratti إن شاء الله تعالى mee isinillee akkamitti irraa faayideeffattaniidhaaf garaana nyaannaan anillee isiniif dhiyeessuun dirqama ta'e jechuu. إن شاء الله تعالى akka irraa fayyadattan, akkatti milkooftan, haajaa qabdanii, bultii qabdanii, duniyaa irrattis aakhiraattis waan isin yaalchisu, waan isin barbaachisu jiraata. Kanaafuu du'aa'ii guarantee qabu, du'aa'ii مضمونة fi ضمانة يعني ka Rabbiin namaa taqabbalu, Rabbiin keenyatu itti nu ajaje, waan taphaatiifi miti. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. Warra gartanii maqaa Rabbiitti amanu, warra Rabbitti amanu maqaa Rabbiitiin akka isa kadhatan Rabbiin ibsee jira jechu. والذين يلحدون في آياتنا سيجزون ما كانوا يعملون. Warri immoo maqaa Rabbii kana didanii maqaa Rabbii waakkatan galata isaanii kafaluuf hin jiraadha ya Rabbiin سبحانه وتعالى. نعم، kanaaf maquma Rabbii 99 kana mee takkaa lamatti isinii deebi'ee isinii qara'uudhaan barbaadaa ka gartanii akka inni itti jammaramu jechuu. Mee haa jalqabnu. Maqaa Rabbii 99 kana jalqabnee faayidaa isaallee tokko tokkoon akkammaan isinii lakkaa'u deemu kanaan tokko tokkoon faayidaa guddaa akka inni qabu. Maqaan agartanii رب العالمين hundi isaa bareedaadha. Keessaa immoo darajaadhaan wal caaluun ni mala. Maqaa gartee اسم الله الأعظم jedhamu jira. Maqaa Rabbii guddaa saniin kadhannaan du'aayin kee taqabbalamu malee nafne, ضمانة guarantee jechuu. Kanaaf ni beeytan qissaa Nabiyullaahi Suleymaan biratti argame, gaafa arshii Bilqiisaa as fidi jechuudhaan Rabbiin سبحانه وتعالى mootummaa sana cabsee Nabi Suleymaan jalatti deebisuu barbaadu. Intala gartee Bilqiisa jedhan ka biyya gartanii Yamanitti argitanii ملكة سبأ achi turan jechuu, gartee warra mootummaa gartanii aduu gabbaran san kaa gartanii garbichichi Rabbi Hudhud jedhan, allaattiin Hudhud sun argitanii qissaa isaa irraa hime Suuratu Namliin keessatti. Isin hundi tafsiira laaltanii quba qabdaniin si'a. Kanaan agartanii duuba إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم. Warra gartanii Rabbii gaditti illee aduu gabbaru. Arshii gurguddaa, siree gurguddaa, arshii gartanii jajjabaa qabdi. Agartanii ka akkanaan argee dhufe inni jennaan argitanii duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa mootummaa isii cabsuu barbaade. Mee arshii sana maaltu naa fiduu dandaha isinirraa jedhee Nabi Suleymaan dubbatee bar. Haa? Qaala cifriitun minal jinni ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka xarfuk. Haa? Ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika wa innii alayhi laqawiyyun amiin. Osoo ati bakka teesse kanaa hukmiidha. Ganama subii salaatee taa'a Nabi Suleymaan. Zuhrii salaataaf achii ka'a je'an. Osoo ati bakka teesse kanaan kaaniin sii fida je'een. Fi nisfil yawm. Guyyaa guutuulee natti hin fudhatu je'een. Adeemsa ji'a lamaa. Arshii dheerinni isaa gartee samaa'ii keessa namni hin beeyne fageenya isaa guddina isaa. Samaa'ii keessa ol dheeraa jechuu ol dheerina. Bal'inni isaalleen gartee meetira 300 ol jedhan. Arshii gartanii wanni addunyaan kun barbaaddu guutuun irra jiru. Arshii jechuun siree jechuu. Siree gurguddaa. Siree guddaa gartee namni akka beeta mangistiitti ijaaramee jiru. Ka akkanaa kana eenyuun naa fida jedhee Nabi Suleymaan gaafatee jennaan itti gaafatamaan jinnii jabeenyaan olaanaa ta'e Ifriit ka jedhaniin sa'a 6 keessattin sii fiduu danda'a abshir je'een. Quwwaa kiyyaan, dandeettii kiyyaan. Haga feete ulfaattullee waan inni qabu wajjin sii fidaa je'een. Mee ilaala ajaa'iba Rabbii. Hoggu san agartanii duuba Qaala alladhii cindahu cilmun min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka xarfuk. Allahu akbar. Maal saatii 6 gaafattaa je'een. Ani osoo bakka millatte akkana laaltee as hin deebinin sii fiduu danda'a je'een. Qaala alladhii cindahu cilmun min alkitaab. Nama jechuu sun waan ajaa'ibaati. Jinnii darajaan jinniidha yoo nam tokko Rabbitti amanee mu'mina dhugaa ta'e jinniin ittuun dhiyaattu nama sana darajaa isaa jedhan. Kanarraa fudhatanii istinbaaxa godhanii. Jinniin jabaadhaan jedhu ifriita jedhan dura ta'aan qawiyyichi jabaan sun sa'aa jaharraa fudhatti. Laakiin mu'mintichi Rabbi sodaatu sun daqiiqaa milluu ijaa keessattin sii fidee dhufa je'een arshii san. Maaliini jennaan aghlabni ulama'aa irra guddaan ulama'aa ismallaahi al-a'zamiin qara'ee. Maqaa Rabbii guddoo san qara'ee maqaa ismallaahi al-a'zamii saniin agartee Rabbiin kunoo milluu ijaatti fidee bira kaa'ee jechuutu jira bar. Allahu akbar. Kanaafuu gaafa Rabbiin mu'mina dhugaa awliyaa Rabbii sana taate ismallaahi al-a'zamiin Rabbi si fahamsiiseet maqaa 99 amma ani himuu deemu kana keessa jiraa beeki. Kana Rabbi si fahamsiiseet awliyaa Rabbii taatee dabartaa bar bi'iznillaahi tabaaraka wa ta'ala. Allahu akbar. Kanaafuu insha Allahu ta'ala maqaa Rabbii kana mee dura irra baanee guutuu isaa haa dhaggeeffannu san booda immoo bal'inaan tokko tokkoon ma'anaa isaatiif hiikkaa isaa faayidaa wajjin isinii bal'isee isinii fixa insha Allah torbaan takka lama keessatti bi'iznillaahi tabaaraka wa ta'ala. Mee amma gartee gara maqaa Rabbii guddaa san lakkaa'utti seenna. Hadiisa Abii Hureyraa radiyallahu anhu wa ardaah maal jedhan Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam? Inna lillaahi Rabbiif ta'ee jira. Maaltu ta'ee jira jennaan tis'atun wa tis'iina isman maqaa 99 agartee Rabbul Aalamiinaan qaba. Argitee dhibba jechuu tokko hanquu jechuu. Isii sana namni gartanii haffazee mataatti galfate bar gartee jannata seena ibidda Rabbii irraa najaa baha. Mee laalaa yaa jaran paasaboora jannataa si kennuu jechuu bar. Allahumma yaa Rabbi lakal hamd. Mee maqaa san wajjin haa laallu. Sun eessaa jalqaba jennaan huwa Allahu alladhii laa ilaaha illaa huwa arrahmaanu arrahiim. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المزل المذل المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحبيب الجليل الكريم الحسيب جتشو الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل. القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الوالي المتعالي الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام. Akkana gartee Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'ala maqaan isaa 99 akka walalootti illee qabee isinii fiduu jiraadha, akka haffazuun isinii mijjaahu akka walalootti deebifne insha Allah. Maqaa 99 akka haffazuu dandeessan, maqaa kanaan yoo akkasitti haffazamee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kadhattan, akka biyyi hedduun agartee maqaa Rabbii kanaan Rabbi kadhattee milkaa'uu jirtu, walalootti deebisanii du'aa'ii qunuutaa yeroo Ramadaanaa taraawiha agartanii yeroo kadhatan maqaa Rabbi 99 sanaan ulamaan kadhatanii. Mee insha Allah ta'ala share isinii godha Feesbuukii kanarratti warra gartanii jama'aadhaan gurguddaan namaa gartee maqaa Rabbii kana insha Allah ta'ala akka gaariitti haffazanii, walaloodhaan illee taanaan haffazanii maqaa mataatti qabachuun danda'amu insha Allah ta'ala isinii ibsina. وجزاكم الله كل خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بالله كم تستطب الجروح ويبرأ جروح الكثير.